Amma kaameeraa kana dhaabiti, wallahi kaameeraa kana Laa, laa, laa. waan si jechuu deemu guutuu akkana itti jechuu deemu. Amma Asara qaraas kana cabsa siin kafachiisa. Laa walaa, waan namaa nutti hin tuqin. Telefoona kee cabsu malee karaa sana waan cabsu. Booda cabsitaa dhiisi. Ati homa an kun. Waan dhoysiti. Kanarraa dhoysiti. Walaa waa'ee jiraan sana. Laa. Laa walaa. Halaas erga kofaltu waa'ee jira. Laa, koo sanii miti bara. Laa. Waan gaafattee na boolchisu jira warra. Keetu na Laa, gaafattee. dhuguma san naan himi. Daawwattoota. Ahlan, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isin jenna akkanuma hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Anaa fi kaamilaan arraan tan konooti vlogii mara jennee gabbaane maxaama jirra konooti akkuma agartan asiiraa fi shebsii konooti. Shebsii nyaataa fi maxaama kana taa'u jirra. Amma kaamiraan asuma gabbaate karaa waan kana kaasheeraa gabbaate gaafiilee takkaan gaafadhe jedheetumaan viidiyoo kana gaafadhu deema. Mee faana tura. Waan hin gaafadhus walumaan laalla inshaa Allah faana tura. Eessa deemta? Mama. Iyyaana. Akka waan si gaafadhu fedhe. Maal? Maali silaa atiif Muktaar dhuguma maatu isin jidduu jira? Hai. Maal jechuudha? Wallahi dhugaa si gaafadhe jedhee. Wallahi. Astaghfirullah lazim. Maal? Mee wallahi jedhe. Wallahi. Maal? Hmm? Kan na gaafatte. Walumaan hin jirru amata meeqas? Gaa ammata meeqa osoo anaa fi ati waliin baratin gaa. Ani gati dur irraa wal beekna bara ammoo walii wal Dur irraa wal beekna ammoo walitti dhiyaanne ammoo laakiin ati dur sana ati Muktaar maatu isin jidduu jira. Subhanallah. An gaafii hedduutu na gaafatu jiran akka nama ati waada seentee fi Muktaar. Sittiin heerumu jetteeni waada seentee fi mucaa akkanatti fanniste jechuudha. Jadiidis na gaafate, nama hedduutu na gaafatu jira. Beekte? Asi gaafa tarreeti maal gaafatta? Hin beektaa hundaa. Haa jira haa gaafii sirraa hin dhagiyuu fedha. Dhugumaan mucaa kana akkana gootee ani sittiin heerumu jetteen waada seentee fi waggaa 3 dura. Waggaa sirraa dhugaa amma kana gaafatu jiru. Mee wallahi jedhe. Walaa naa dhugaa. Leesh. Haa jira kanaa deebisi yoo waan isin jidduu jiru. Hai. Beekumaan fedha haa waan dur waan isin Hin jidduu jiru. beektu kan dur hin beektu. Akkamitti? Maaltu hojii haasan turre? Akkam? Yaani waanti hojii haasan miti wayarra haaraa walitti hin deemu. Laa, waan biraa hojii haasa'an waan Muktaar wajjin haasa'an. Yaani waa'ee Muktaar irrallee yaani mush Muktaar akka dhattee maqaa isaa kallattii fudhatee osoo hin ta'in akkana akkana wanni jiru akkana wanni jiru kana jennee adda baafee walitti himna. Amma akkana haala beekamu. Laa ilaaha jedhe namichi gaafii akkanaa kana subhaanallah wallahi kee. Maal hin balleesse gaafii? Yaani Laa, asirraan nama hedduu na gaafate. Ani silaa hin dhagayuu fedha. Nama hedduu waan kana naa hima. Waa'ee jira waan dhoysiti. Kanarraa dhoysiti. Walaa waa'ee jiraan sana. Laa. Laa walaa. Waa'ee jira waan dhoysiti. Kanarraa dhoysiti. Walaa waa'ee jiraan sana. Laa. Laa walaa. Halaas erga kofaltu waa'ee jira. Laa, koo sanii miti bara. Laa. Waan gaafattee na boolchisu jira warra. Keetu na Laa, gaafatte. dhuguma san naa himi. An addaan baafadhuu fedha. Yoo dhugumaan Muktaar akkana gootee ammaan tana natti heerumuu feete. Muktaar sittiin heerumu jettee waggaa 2 waada seentee fi dhugumaan akkas itti balleessitee mucaa akkana goote. Dhiifama gaafannee isa bira dhaynee silaa. Maal irraa dhiifama gaafadha si ani Muktaar yoomu waan. Jaalalaa bara kaameraa wanni kun. Hatta yoo ati isin jaalatin inni yoo si jaalate inni si eeggatu inni yoo si eeggatu jiraate ani qalbii cabsitee akkana godhuun ani booda ija namaatiin nama ba'a, ijji namaatiinis hamtuudha. Ija namaa kana bira cabsinee sila amma dhuguma san yoo naa himte Muktaar bira dhaynee Muktaaris araarsinee halas waan jiru jenneeni. Yaani Muktaar Hojii na haasofne. barkuun amma barkuun waa fakkeenya daawwattoonni waan fakkaate akka jedhanii barreessuu jiru. Garuu ati waan daawwattoota. Daawwattoota bichaa miti. Atu bar daawwattoota mataa deeram. Daawwattoota bichaa Atu bar miti. daawwattoota mataa deeram. La, daawwattoota hin taane. Ollaa daawwattoota taate. La, asirraa hin dhagayuu fedha. Nama hedduutu naan jedhe akkana. Nama hedduutu naan jedhe Muktaarii fi Kaamilaa nama tokko lamaa miti bara. Muktaarii fi Nama jedhanii bar Kaamilaa. anuu bar jaartii isaati ati akkamitti isa malee irraa biraa Santiif jaartii isaatiin miti, jaartii isaatiin miti. Ammoo yoo ati wa'attee sittiin heeruma jettee akka jadiid naan jedhetti maallaqa walitti qabannee tujjaaroomnee akkasitti Jadiida akkasiin jedhe. Aywa. Tujjaaroomnee akkasitti aruusa godhannaa. Laa wallahi Muktaarii jechaa miti an je'een sin jedha. Dubbii tana Muktaarii jecha Muktaar saahibicha kee jetteeti akkana naan jedhu jirtaa naan je'ee eegan je'e laa isin lamaanuu naaf tokko jedhe. Dubbii tanaas adda baafadhu naan je'ee kaamilaa gaafadhu. An nama hedduu na gaafate sanumaaf dhufee si gaafadhe malee waan biraatiif miti. Dubbii tanaas adda baafannee silaa akka dafnee aruuza goonee waan kana hunda dubbii kana hunda dhaabnu jechuudha. Aslan yoo dura yoo waan duraan dabarsine yookaan waan duraan jirurraa waan si amansiisu yookaan waan shakkii qabdu kan jiraate waan fedhe si jeeru si amansiisuu hin danda'u. Asneetuma laffa'uu taate malee kalaas hariiroo keenya dhaabuudha malee gabaabumatti waan si jiru maal jennaan waa hunda osoo beektu yoo ta'e haala nama keebi na gaafatte. Akkam ta'etti si gaafadha si gaafachuu hin danda'u jechuudha waan ati muktaar isin jidduu jiru waan isin jee malee wayii waan biraa isin jee. Laa. Isin jidduu homaan jiru jechuudha dur. Maaltu nu jidduu jira? Yoo waa jiraate Seedoon maaliif callise? Yoo waa jiraate Seedoon maal callise? Tayyib. Yoo waa jiraate. Akkanuma ka'ee jadiid naan jedha waa'ee isaan jidduu jira. Hai jadiid akka nuti yaani wal fuudhu fedha kaata nama biraa jaalachuun qabdu eega Muktaarin akkana jette yaani waan olii seennee osoo hin ta'in yoo waan nu fedhe osoo jiraatefu kuni karoora kiyyaa miti. Karoora kiyya akka ta'e haslan nu dhiisiti daawwattoonni kennallee beekan. Namoonni irra guddaan namaan beeka warri karaa keessatti wal jaalatu kana hunda asila karoora waan akkanaa biyya kanatti hin qabu jedhee ni jira nama dura. Haa ta'u malee garuu Muktaar akka musha akka jaartii keetti ilaalaa obboleessi waan akkas taatanii Muktaar bara amata 3 mana tokko keessa waliin turre bara. Eewa mana keessa. Eewa mana tokko keessa waliin turre. Sanumaafin si gaafadhe. Eega yoo mana kana keessa yoo waliin jiran taate akka duraan gara fuula duraa haadhaaf manaaf haadha manaaf abbaa manaa waliin taate jedhu haga ammaa kalas nagaan taa'utti hin jiru jechuudha. Laa ani wallahi gaaffii tanaan deddeebi'ee dheengaddallee telefoona si godhee si gaafadhuu fedhe telefoona ammoo telefoona si gaafadhu hin jedhu waan si arkeen akkanatti fuula kee dura taa'ee si gaafadhaan jedhe akkanaa deebisuun fedhe silaa. Asalan haasawni kun baay'ee deddeemu jira. Ani sila haasawa kana hunda walitti dhaabeeti kalaas Muktaaris dubbii isaa finnee achi dhaabnee sila karaa aruusa keenyaa itti darbuu fedhe. Karaa aruusa bara Amma haasawa kanaatu karaa nu dhaabu jira bara. Dhukkuba Muktaar kanaatu karaa nu dhaabee akkana nu godhu jira. Dhukkuba Muktaar Sa'iidis bara. ichi naa jiru jira dubbii tana adda baafadhu waan kana isaan jidduu humaa hin jiranii nama hedduu na gaafatu jira. Anis sanumaa fi adda baafadhee sila. Sa'idoon illee wanni akkas hin jiruuf illee biifuu mataa isaatti kun hin amanne asila numaa waa amanuutti hin jiru wanni isin haasa'u jirtan kun na amansiisuu dide jira jechuun jira miree tanaaf waa shakkiin keessa bulu garuu mala. Garuu ani fi Muktaar jidduu yoo wanni akkanaa kan jiran taate bar lammaa tokko jaarsa jaartii wajjin turre jechuun ni danda'ama. Mata meeqa wajjin kan turre yoo akka Jaartii miti bara. Eekkoo bar akkasiin jedhan mush jaarsaa jaartii osoo hin ta'in nama akka obboleessi keetitti ilaalta akkuma obboleessi keetitti fakkaata wal maa. Tayyib yoo ati sila akka obboleessaatti ilaalte inni si jaalate faan ni mala. Inni jaalatti yoo hin himannees ni mala. Yoo atis yoo waan narraa dho'isu jiraattees ni mala. Waan naa himuu feene sila. Osoo ka jirru yoo malee namni osoo ta'an qilleensa fuudha zaman kana osoo. Laa waan takka takkaa jira. Waan nama lamaan haasoo itti dhiisi. Waan nama lamaan haasoo jira haa namni hin beeku. Ka ibsimu lamaan gidduu jiru. Baatee jira. Silaa manaatti aaree qaabsisti malee. Karaa aara qabaaf yommuu zaman kan. Muktaar. Beekaa. Muktaar aara qabaanuun aara na qabaa. Hin dubbisu. Aara sitti qabaatu silaa waa jira kan ismaan jira. Aareetu balcal hin jiru akkam sirraa jira silaa sirraa jira. Laa silaa ana isaas Ati yoo shakkii qabaatte waan kana ammumarraa kaafnee sumatti dhaabna. Dhaabuu fi miti bara. Ati maaliif na eeguu Laa diddame? wallahi daruurii dhaabna maaliif jennaan Ati maaliif ati na boodallee eeguu? akkamitti na qorachaa kun ooluu deemta. Laa, Qormaata dhaabdee gad na deebisuu deemta. Torbaanni kun fuulduraaf bareedaadha bara. Eh bareedaadha garuu gaafa walitti Dhugaa dhufne beeku. darna qoratte jechuudha. Egaa gaafa walitti dhufne badaraan nama biraa fira dhagee sitti aaru. Ammuma dhugaa sana beekee waan isin jidduu jiru waan jiru isin jidduu jiru ammuma beekee sila. Waan kanaas haalli irra goonee sila ittuma dhaabuu qaba. Badalaan booda eega walitti dhufne waan kana beekee aaru. Maaliif dur naan himin? Maaliif kuusan naan himin isin jedha. Moo jadiidiitu kijibana himu jira. Akka waa adda seetee. Ani immoo anamma kan dubbii ati nagaa kana irra jireenya keenya ta gara fuulduraatiin naa jiru jira. Maaliif jennaan ammumaanuu akkana namni oduu namaatiin akkana waan gaggaafsee galaa waan abbaan fedhee gaggeessitti waa hin deebitee too nagaa akka jedha cafaquu keessa loolaa kun. Cafaqaa isin cafaqu ammoo an silaa dubbuma tanaan beekuu qaba. Booda bar anuu qorachaa turte jechuudha. Laa waan boodarraa dhiisi ta'an karaa takka walitti dhufnaan nuti dubbii teenya haariyatti eegalla malee haasawaa dur hin banu. Amma maaliifin amma haasawaa waan dur kana banu jira. Bara amma shakkissi keessa jira fakkaatu jirti. Amma akkamitti ayyaanummaan akkamitti keessa boqonnaan argata amma akkana na gaafatte. Waa'ee Muktaar kanarraa amma shakkissi keessa hin baay'eetu jira. Khalaas aadii khalaas. Yoo himuu feene. Laa aadiidhaa miti An bara Muktaar aadii. an jadiid khalaas dubbii tana dhaabaa jee. Way nikaa godhannee jirra, nikaa godhannee illee jiru miti. Amma dura illee gandattis waa himnee jirra, ganda diraama waa jiru jira mi haga isaan ayyamanitti asla wanni ta'aatu hin turtu. Isaan duubatti wanni ta'an jirtu. Yoo isaan ayyama qofa waan kana gara fuula duraa hin dandeenyu miti. Sanumaafuu osoo waan takkittiin hin dhaga'iin an asla hin qaanfadha heerumuu fi deema jee ganda keenya dawwal tokkoffaa duraa kana fudhatee. Wallaahi qaanfadha. Heerumuu waan deema jeetu dawwalee isaanumaa silaa dhugumaan guyyummaan sunuu guyyammaan ani fedhu fuudhu sunuu ga'ee telefoonuma godhuu sanuu natti waan guddoo. Taa, guyyaa sana- Gaara guddaa kana dhaggeessa. Yaa guyyaa san nama gurguddaatu haasawa aadiidha. An guyyaa san yaadutti hin jiru bara. La isi waan nutti erga jaanii bira heeruma feetee waan jedhamtu akka illee qaanya yoo Aadii dubartii takka numa qaanfattee bara guyyaa heerumaa waan heerumaa eegalu. Eeywa osoo Numa qaanfattee. osoo rakkoon biraa jiraan nama dhugaan jaalattutu itti jarjaruu maaliif isaanumatti telefoona godhuu dawwalee nikaa waa'ee nikaa itti dubbachuu irra heerumuma sanatti Yaa ta'uu. oguu waa'ee nikaa eegalla kun uumaan jiru bara. Dhumarra jechuudha haasawa takka hin jiru cidhaafni jechuudha. Amma wasitti osoo dhaabne fedha. Maaliif dhaabna sitti? Maal jennaan yaani waan dubbii namaa yoo kafuutu taate dubbii namaa kun nama baruu dubbii namaa hin dhaabbattu asirra kan nama waliin nama fedhu hin jiru baras. Laa amma dubbii namaa fuudheetiin wayiin aminee an dhufe. Silaa aminee dhufe. Amantii Silaa- nagaa matte gaafa uuma. Siin gaafadhe bar gaafiin Eh, badii eh. hin qabdu. Gaafii wayii badii qabdi namni si gaafata. Silaa an dhugeeffadhee dhufe illaa isin jidduu waahii jira jedhee dhugeeffadhee dubbii san siin jedhe aywa. Ammoo an siin gaafadhe waahii isin jidduu waa jira. Ni jira moo hin jiru jechuudha bara. Abba hin jiru akka siin hin jenne bar yoo ofirraa dubbii sana ofirraa gabaabsine jeetii yaade maal jennaan. Gabaabsuu fi miti bara. An dhugumaan beeku bara. Silaa dhugaa beeke khalaas. Dhugaa ati ammallee bar dhugaa nama beektaa beekan nagaa fattaa ee malee ko wallah astaghfirullah alazim wallah osoo beeku hundi nama qabu man nama beekne tun nama beeku hin suura tata na daran beeku sun danda'ama aslan kifuu wallah dhiirti waan tokko hin dhisna qaata walitti hin osoo waa jiraatan qaata walis dargaa Khalaas akkas taanaan galata. Maal? Khalaas waan himnee miti. Ani immoo maal jeetii si hima? Khalaas naa. Yoo shakkiin si jiraatte aadee. Laa shakkii miti bara gaafuma. An bar taataan qabu Laa wallahi. gaafuma aadii. An taataan qabu waa hundi sirraa basiidha sana basiidha wallahi waa hunda. Wallah. An khalaas waa hundaafuu jeeti. Maru jira jechuu baattu. Maru jira. Wallahi jedhe. Keefi. Wallolu jiran jedhanii namni haa gammaduufi. Laa wayii wal hojjeta. Maal ture? Maal? Maal barate? Aadii hawa shibsii Leesh kanaa barbaada. waraabaa. Laa chipsii wara. Shibsii fi shattaa kanaa waraabaa. Laa. Allahu akbar. Akka daa'ima seera wara. Nyaadhu nyaadhu. Laa nyaadhu ta'e dhiisiti. Baal waan viidiyoo kan barbaachisa. Kaameeraa maa barbaachisa? Foloppii waraabtu jiru. Biloogii waraabu jiran tana waraab daree wallahi dubbii tana galaksnaa adda taate. Laa. Ay. Maali? Waa hunda yeroo waa hunda tanaam jiru kan maal na keessa. Laa foloppii waraabu jiraa. Biloogii waraabu Ilalee jiran. waraabu. Keefi waraab. Khalaas kaa aadii waraabe. Kaameeraa duuba nan gaafattu. Kaameeraa duuba yeroo dawwaltu nan gaafattu dawwaltee tu haasaa turre miree baasoo jirraa miti. Daruurii waa hunda dawwaltee dawwaltee deeman. Amma naa mijaa. Boodallee gaafa rafee akkorri isillee yaamee aan korrittee galachuu deemta wallaahi naa. Isee raftu korrittee gadi isaan gaafa rafe illee bakka marsa. Subhaan. Oo kaameraan aartee jirti. Amma kaameeraa kana dhaabiti wallahi kaameeraa kana Laa, duuba laa, waan si jechuu deemu guutuu akkana jettee jechuu deemu. Amma Asara qaraas kana cabsa siin kafachiisa. Laa walaa waan namaa nutti hin tuqin. Telefoona kee cabsu malee karaa sana waan cabsu. Booda cabsitaa dhiisi. Ati homa an godhu guutuu homa an godhu guutuu gallakkisuu deemte jechuudha gaaf. Boodas ammumaanuu waa hunda bakka bar daawwattoonni karaa. Aadiidha kaa daawwattootni maatii teenyaa mi? Haadii illee maatii illee taate maatii sanuyyuu namni haadha abbaa waan takka takka dhoyse wallah. Wallah dhoyse. Wallah aadii. Waan biraa dhoysina malee waan akkana. Ee amma isaa waa'ee muktaar itti dhaqasna wallahi abdataa dubbitti. An gaafuma si gaafadhee bara. Bar gaafii gaafachuu Gaafii miti, kana amma waa'ee isaan nu Muktaar- gaafachuu jiran yaani. Muktaar Maaltu maalidha? isaan jidduu jira dur. Waa'ee muktaar irratti isaan dachii walitti garagalchuu jira. Ati illee shakkii qabda kaa isa. Shakkii qaban nagaa. Ani laa aslan gaafii namaatiin akka heddummaate beekte. Gaafi namaaf itti heddummaate ati shakkitee nagaa ati hin shakkine. Shakkii miti. Hin shakkine. La. Keefitti nagaa fattare osoo shakkini bara bara coora Addumaan baafadhuu fadhe. Coora dhugaa biraa dhufte namni gisee qalbii kee bara qalbii lafuma kee koo dhugaa bira dhugaa obboleessa coora jedhanii beekte. Laa wallah addumaan baafachuu fadhe. Adda baafachuuf maal adda baafatta asla maal adda baafattee reefa Dhugaa akkasii hin jenne rana. Dhugaa san naa himuu didde haa. Gaafii Maaliif gaafadhe gaafii kiyyaa hunaa deebisuu didde. Atamma deebisaan hin arganne jechuudha. Uumaa takka wanni ati beektu hin jirtu dandeessaa. Hin beeku ammaatu an gaafii isaan naan jedhan ati. Gaafii isaas hin jedhan malee laakiin daawwattoota irratti wanni ati irra beektu hin jira bara asla. Isaa. Maaliin beekan? Yaani daawwattoota irra siitu azira siitu waa hunda tokko qaba. An tokko tokko niin beeka ammoo. Tokko tokko beektu. Allah yaa Rabbi yaa Rabbi ati obsa naa kenni waan cogara lafaan lalu. Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Dhaabi kaameeraa isa duuba Kaameraan kanoota aartee jirti ichi garagaltee as laala kaa daawwattootni si laalu jiran jiran. Hin aarin. Daawwattoota dura na qaanyiste waan fedhellee yoo keessatti. Kanooti daawwattootaa fi kabajamtoota keenya anumaatu isin laalee kanooti isinis anuma laalaa kaameraan aartee jirti. Viidiyoon keenya kaarraa kana fakkaata. Galatoomaa isin jedha. Nama YouTube qabu heerumina shamarran waa isirraa takkutu waluma waan darbanii jiran. Amma dhiisee sira koo. Dhageettu.